بيا هذا نفر Waan. زيادة مشكلة هنا كله قص هنا. هنا. ايوه هذا كله قص، هذا ركب زبالة. لا، صديق في صديق. صديق تاني في كي أنا صلاة Warra دندي ما jedhiin gurra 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 muri jedhiin gurra muri jedhiin. الدندي ما لو كي أنا دندي ما نمشي صديق في أنا قرتو صداتي ما تتلم فاكرو تترت بيجا جريمسا ترت ولا ما تتلم تي مثلا لا قلت يلا بريد مثلا صح. هذا هذا راس ما في صديق. ما في غاز. هنا ما في شعر، هذا خلاص صح قدام. صح صح. شوية قص هذا هنا. هذا شيء، هذا شيء، هذا لا شيء. لا، هذا قص هنا شوية، قص هنا. هذا. ايوه ايوه. صح. ان شاء الله قول. Awwaranaa waanuma fixadhu naa agarta. ما سلمت ارتا بريا ما ديبتين كفرتا. Waanuma fixadhu asirraa amanuma kana isa gabba'u. او كجال دبال سنت دم غاري تا يا كي تك ام ار كفرت ار كسرني تأوز بالله من الشيطان الرجيم. Jaal dabbaal akkana godhataa bar. أبو مربي رجولة لما أمنا جاي بابا أري قوي جر ماني أعوذ بالله قوي جالب ساعة كتا بك برته. Ammoo A'uuzu billah. Eh. Kutaa sadii keessatti waggaa tokko torba. Naa barreessatii warra jala jiru na beekanii warra homatti. حق ربي مما يجون أما جال دبال حق ربي مما يراتي مما. Ganaan baratan barannee waan. وما تكون بردنا جول زيرو تسي. Ani fati misunderstand wal goone. Ani fati Eh. misunderstand wal goone tokkoffaa. Misunderstand wal goone jechuun kiyya. Ani haati manaa takkaa fi abbaan manaa tokko jaalala walaa dhuffatanii qabeenya walaa dhuffatanii hin jennu. Adallee borullee iftaan illee hin jedhu. Haadha manaa fi abbaa manaa taanaan already bakka takka jiraataa jirtaa, ilmoo jidduu keessan jira, kutee jira bar, wanna tasa dhosatu hin jiru. Wanna tasa dhosatu hin jiru bar. Eegalee wanni tasa dhosatu jiru. Amma gara laafoon misunderstand wal goonaniif gara laafoon. Gara laafoon abbaa manaa kan kee jaalalallee dhossii, abbaa manaa kan kee mallaqallee dhossii, abbaa manaa kan kee hicciitillee dhossii waan jedhan itti fakkaata. No, an akkas hin jenne. An ka jedhe namni relation yookaan ammoo jechuudha relationship irra jiru, jaalalarra ganaa jiru, fageenya walirraa qaban, si galee, tokkoffaan mallaqa walitti kennuun dhorka osoo nikaayyuu walirraa qabaatan. Mallaqa walitti kennuun dhorka. Fuutee mallaqa kana maqaa isaatiin jaarsa fi abbaa manaa kiyya jettee fuutee itti achi kennuun dhorka. Yoo wanni wayii kan maqaa isaatii fi maqaa isii walitti hidhu hin jiraatin. Si galee, dhorkaadha. Lama maali jennan, isaan kun osoo boroo addaan bayanii, osoo boroo kaan wal lolaniiti. Bakka fageenya naannoo fageenya irra jiru tokko gaafa wal dhabee jedhe abbammaan barbaadee osoo jidduu galee walitti araarse, silkiidhaan walitti araarsa waan ta'eef, bira jiraatanii wal bira jiraatanii midhaanis bishaan sanas kenni yookaan ammoo burcuqqoo sanas kenni irratti waliin dubbisan. Adaduma oolaa bulaniin, adaduma wanna jedhaniin, adaduma wal dhabaniini tiruun adada bultuun tiruun lafee godhataa deemti, onneen isaanii tun lafee godhataa deemti. Addaan fagaataa deeman. Warri walirraa fagoo jira yeroo baay'ee wal dhaba. Keessattuu wal cufaa wal cufaa wal cufaa fa dhufuun dhufnaan kalaas kutteerti jaalalli sun wal cufuun faati dhufnaan jechuudha. Ignore wal godhuu, sa'aatii walii dhabuu, sa'aatii walii dhabuu, ignore wal godhuu, qo'imee hin deebi'anii silkii gurra raqqata wal godhanii wal biraa deemuu. Wanni akkana akkanaa kun jiraannaan already jaalalli halaalaa keessatti wanni akkana jiraannaan kuttee jirti jechuudha. Anka jedhe osoo jaalala halaalaa irra jiran ambar mallaqa hagana qaba, akkaawuntii kee irra galcha. Ambar akkas qaba, hagas galcha. Ee, mee hagana galchi, ee akkas galchi, lafa saniin akkas goona, maalii saniin akkas goona, akkasiyyoo saniin akkas goona, piroojeektiidhaani, maaliidhaani, lafaani, garbuun qonna, qamadiin qonna jedhee jennaani osoo fageenya irra jiran mucattiin tuni zeeroo ba zeeroo jirti intalti tun karaa kanaan dhufnaan jechuudha. Keessattuu karaa mallaqaatiin jaalalli dhufnaan zeeroo ba zeeroo irra jirti. Zeeroo ba zeeroo. Ana dhiira Egaa mallaqa jettee gaafachuu irraa yeroo wal Yaati ka jette yeroo An wal dhiira fuudhan osoo hin mallaqa na taane yeroo wal gaafachuurraa jaalatanii dhiira jette. mallaqa na gaafachuurraa an dhiira dhiira ijaazaa na buufattuun filadha. An dhiira sin jettee akkanaan ijaazaa na buufattu filadha. Dhiira mallaqa na Okay, gaafattee ani bari mallaqa maal si biyya. fakkaate dhagayi. Warruma online maan akkasuma wal jaalatu Wallahi kan aniif abbaan manaa kiyya si jamir maal wal dhuffanna gara laafu. Abbaa manaatiif haadha manaa jechuun already waan du'ee lafa gahee aniifinis walitti dabalamne jireenya kiyyaa fi jireenya ilmoo tiyyaaf isaa yaannu malee gizee jireenya kiyya kana akka faafayee fuudhee nama kennee namni fuudhee borcee natti deebisuu miti. Anaan fakkeenyaaf gaafa abbaa manaa godhadhee abbaa manaa kiyyaa waliin gadi lafa gahe waliin sireerra ciise gorsa ummaa tiyyaan Alaikum dhaga'u salaam. miti gorsa onlaayiniitii miti. Eegalee gorsa ummaa tiyyaan dhaga'u gaafa abbaa manaa kiyyaa waliin mana keessa jiru jechuudha. Hin jiraa isumaa waliin tartiibaan itti deema. Garuu ammallee abbaa manaa kiyya jedhee falta jedheetiin hin ciisu jala. Abbaa manaa kiyyaa kalaaf homaa na godhuu hin danda'u jedhee jala hin ciisu. Ilma dhiiraati nagee himaxaal nagee kana godhaa yedaal. Ta barbaade fuudhee deemuu danda'a. Nikaa addaan hiikkachuu dandeenya. An garuu waan irra dhaabadhu wayii waan fuuldura kiyya jiru wayii irratti cimuu qaba. Isinii galee cimuu qaba bas. Kakaleessa isaanii kakaleessa isaa waliin dabarsee fi taayimii gadduu hin qabu laa. Kakalee isaa waliin dabarsee fi maybe gadduu ni danda'ama. Namatti hin dhagayama? Yaa namatti hin dhagayama. Gaafa nama jaalattu bakka jaalattu sanii dhabdu hamileen si cabaa sitti hin dhagayama. Uf jibbitaa. Jaalala wanni namatti himachuudhaaf gaafa nama himatte namni sitti kolfaa. I know. Gaafa namatti himattu ish jaalalaa jettee kana taati jedha namni. Sitti kolfa namni dhugaadha. Siif hin hubatan. Gin ammoo ati maal goota? Tattaaffattee akka nama bahaara qixxee seeneetitti hamma lubbuun keessa baatutti namni bahaara seenee ni tattaaffataa bara. Haga lubbuun si keessaa seentu baa tattaaffattee tattaaffattee bakka san gaafa waa qabattee waa irra geettee waa harkaa qabaatte isuma saniyyuu isuma onnee kee cabse sanuu ni dagatta. Gaafa Biiftii waa ati harkaa xaarachuun qabaatte. akkuma ta'e immoo dhiirri yeroo ammaa dhiirri keenya sanaxxalee jira romantic irratti illee number one ta'e. Wuziwaazee minaamin okay. Keessattuu amma dhiirri fagoo namarraa jiru kun faatee habiibti. Ati jaalala itti himattee gizee inni mallaqa lakkate fuutee itti kennitee rifeensarraa cirtee maalii gootee achi as deebiftee innaan si akka haadhaatitti achi si kaayatee niitii barbaadata. Wallaahi si akka haadhaatitti achi lafa si kaayatee niitii barbaadata ta ilmoo irraa qabu. Niitii barbaada deemi. Ati mallaqa itti kennitee mallaqaan jettee innaan amma mallaqatti Okay, hin amma jirtu. ga'ee mirga sii kenni namee akkam yaadda lubbu ati? Ati dhiira akkam jaalatta? Mirga sii An yaadda. dhiira akkamiin jaaladha beektaa? Tokkoffaa dhiira anaaf kabaja kennu. Lamsaalee akka carraa taanee hiriyoota koo biratti gaafa wal argine isaan kabajaan isaa anaaf amma garaa koo na ga'u ta'uu qaba. Si galee tagaananaa asii miti waa dammoo ziqqitanyaa asii miti anaaf hiriyoota koo biratti ከምንም በላይ hiriyoota koo biratti na kabajuu qaba. Amma jaalallee taanitti machee maatii bira hin geenyu miti yeroo bichaa nu argamu. So hiriyoota koo biratti akka inni sirriitti support na godhu na kabaju nan barbaada. Isa lammataa immoo dhiira akkuma waliigalaatti dubartiidhaaf kabaja qaba. Dhiira baalagee gadi ba'ee dubartii arrabsee dubartiidha waan hin taane jechoota hin taane jedhuun odoo hin ta'in dhiira dubartii akka keessaa ba'e sila beekuuf kabaja addaa tokko kennuuf dhiira akkasii nan jaaladha. Isa sadaffaa immoo bargit sa'aatii kana keessa namni amma sana mara waliin amanu ani akka anaatitti akka nama biraatti odoo hin ta'in akka ofiititti dhiira gisee kamuu kabajaa naa kennee akkuma sana immoo amanamummaa jira hiriyummaa danis yoomuma gargarillee baanee waan jiru gilsii walitti himnee fi lafiitii walitti himnee ayi ati ani karaa kanan deemuu barbaada tasuma karaan keenya walitti nuuf hin qajeelu taanaan ayi ani immoo obboleetti koo karaa kanan barbaada attis nagaan naa jiraadhu attis nagaadhaan naa jiraadhu jedhee ibin unkaan gaafa walitti dhufnu miti gaafa adda baanu wal kabajnee akka adda baanu dhiira akkanaa kanan barbaada so dhiira amala kana sadeen qabu anaan jaaladhu. Okay. Amma hin jiru dhiirri akkasitti. Dhiirri Dhaga'i yeroo ammaa dhiira qofa arfaa deemeetuma ani kama kama. Qofa arfaati hin dabaltaafi qo'e hin dabaltaafi laal tokkoffaa irratti dhiira hiriyaa kiyya biratti na kabaju barbaada gaaf jettu akka inni si kabaju yoo barbaade sirriitti na laali. Amma huccuu kun fakkeenyaaf wayituma lafichoo yeroo malafaa qabdu yoo seera miicee tokkos ta'e hin kaa'in moofallee haa ta'u rakkoon qabu haarawaa miti. Seera miicee tokkos ta'e yoo hin kaa'in amma akkatti akkatti ka sukkuumame kana ka xurii qabu kana lafa keettee Gaafa haaja fugurkaatu gadi kaatee uffatte hin bareedaa? Hin bareedaa? Hin bareedu. Hin bareedu. Jaalalli akkasuma. Duraan mana keessatti Hin mataa bareedu. nyaattee, kaani kaani mufachiiftee hin jiraami. Keessi isaa kun yoo jaalala dhugaa si hin qabaatin, gaafa hiriyoota ta'e bira ga'e, wanni inni si jaalatuuf si kabajuuf illee hin jiru, hin dhufuuf illee isheen hin dhufuuf. Ayi maxaamu. Garuu duraan gara nyaattii walii qabaananiin, kabaja walii qabaanan, jaalala walii qabaananiin, I am sure akka of madaaluttis, akka hiriyoota kiyya madaaluttis jechuudha. Mush kursii miti, ofirra si kaa'ee, akkatti akka daa'ima ofirra si kaa'ee si qabatee taa'uu hin danda'a. Sheemin isan qabu. Achitti qabadhu sana. Kan biroo, wanta nama jettu sun akkuma jirutti jira. Garuu wantoota san lamaan dhiirri sii guutuu yoo jiraate, dhiira diqqishuu isii akka haati faaxee baantuu romantic kana keessa turee, haala jaalalaa kana galabbaxee deddeebisee laalee, bu'aa bahii hedduu keessa darbee fi rakkoon isa qunnamte. Namni waan kana muuxannoo hin qabne Kamaali. hin dhaga'u. Akkam. Fakkeenyaaf, dhiirri isiin amma dhiira waa hundaan guutamee jettu kan amma, fakkeenyaaf, jaalalallee haa ta'u, anything, process adda addaa isii guutuu irratti, waan isii nyaatus, uffattus, dhugdus, karaa deemtuttis, jireenya mana keessattis, process waan hundaan ka guutame gaaf jettu kana, wanni hundaan ka guutame dhiira keessatti waan hundaan guutame hin jiru. No, dhiirri akkas ilaali. Dhiirri akkasii amma fakkeenyaaf ni jira. Argitee, dhiirri akkasii sun akkam beektaa? Dhiira abbaa ijoollee lama, abbaa ijoollee sadii. Kanaafuu bareelee bu'aa bahee hedduu keessa qaxxaa kan Malee jechuudha, ta'a amma akkana godhataati ilaali. Akkana godhataa. Jedhaa deemtu tanarraa homa takka lafti qabiifti ta'e, homa akka waasii wannoo keessa laala wayii laalte malee, luuttu luuttu tannii immoo homa takka irraan argitu, baxxuu akkanaa tannii irraa waan akkasii hin eegin. Waan amma firiizii akkanuma gooteetiin, qooma lukkuu tan akkana goggootee TikTok kanarra teteettu asirra deddeemteeti maali waa wannan jejjettu tannii. Mee Ramza, qaccinee naaqe, qaccinee achirra san naaqe. Mee Ramza bada konkicha. Waan akkas akkasii keessattuu dhiiruma asirra teettee of gootu tannin jechuudha, waan takka irraan laalin fincaan isiitu iyyuu achi. Bakka jettee rimka bee arafaatiin dhiisu jettee mucaan keessaa bayaa jira amma akkanaanuu wanni taate. Nama sadii hin geemi taphannu. Ramzaa bannaatti qaccinee san naaqe, wallaahi akkanumaan naaqe.